بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Itti aantu akkiju obboleessi keenya tokko haala rakkinaatiin intala ajanabii takka wajjin gartee odoo akkuma aadaaf qabnutti, akkuma aadaa biyya teenyaatti, namni makiinaa tana keessa dhalaa fi dhiiraa wal cinaa ta'a. Qaamni keenya yoo walitti maxxane, takkaa odoo dhadhaabbannu walitti maxxanne, dhalaan gariin namarra maxxanti. Duuba akkuma san haalli rakkina biraatiis yoo waan akkanaa nama bude, akka warraa bahar gubbatti safiinaa irra taa'uu kana fa'a, hukumii shari'aatti wanni kun akkami? Yaa gabroota Rabbii, ta duraati hamma dandeessutti namni muslima ta'e laal من حمى حول الحمى يوشك أن يقع فيه، نبي عليه الصلاة والسلام أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Waan takka tan Rabbiin sirraa dhoorke yoo cinaa deddeemte, lalama kaatiituma guyyuu manni nyaataa, manni shaahii ni jira bar. Mana shaahii fi farshoo jira wal keessa. Mana farshoo kana dhaggaa dhayixee maal siif finna jedhanii takkaawuu si bira kaayan, shaahii dhuddee deemta. Achuma teessee shurufkaan seddeemuun kun boru maalirra dhaabbatta? Farshoo tana dhugutti si geessiti. Kanaafuu waan hamtu si geessu takka hanga dandeessuun irraa fagaadhu. Ammoo haalli rakkinaa si godhee yoonii fi intala takka wajjin kursiirra teessan, namni kun xabi'aa if beeka. Yoo qaamni dhalaa fi dhiiraa waliin maxxanee maaltu laal, qaama kiyya maaltu na dhagayamaa, saalli kiyya na sossohaa, fedhinnaan natti dhagayamaa yoo beeyte, ol ka'ii dhaabbadhu, isiidhaaf gadhiisi. Ka'ida fi if dhaqqabi. Intalti muslimaalleen akkas ta'uu qabdi. Waliigallee yoo ammoo achumattuu hamma dandeessutti karaa duudaatiin shir jettee karaa biraatti hadiidatti hirkachuun haa ta'u mala godhachuu dandeesse, teessuma keetitti haga dandeessuu qaama sirraa if qusadhu. Dhaabbatatti illee yooniif gartee bakka akkasii si mudatte, bakkatee dhalaa biratti as dabarsiiti, atis bakka dhiiraa dabri. Hamma dandeessutti namni garii sababaa barbaada laal. Seenee makiinaa irra gattaa ol seenee bakka kursiin banaa ta jirtu dhiisee, dhiira dhiisee dhalaa cinaa ta'a. Kuni beekaa barbaadu. Tanaaf jecha ammoo intala dhalaa takka bakka rakkoon si mudattetti waan gartee isiin hidhaafaa qabdu, waan hidhaafaa isiin qabdu namni irraa hiikuu yoo dadhabe, irraa hiikuun huma takka hin qabu. Akkuma san ammallee dhalaa yoo wal lole, dhalaa wal lole kana addaan qabuun humaan qabu. Yoo bishaan kufte dhayxee fuudhuun humaan qabu. Kun hin qaada jaamaa barra. Si galee? Wanni kanaa kun cufti akkuma san waan isin dadhabdellee ol fuute fuma takka illee hin qabu ajri. وتعاونوا على البر jaa Rabbiin. Tanaafuu haalli gartee namni itti if qusachuu qabu karaa hedduudha. Hamma danda'anitti dhalaalleen dhiirarraa fagaachuun, akkuma san dhiirtilleen fagaachuun, inuma egaa arra wasanaa hubee dhiiraa fi dhalaan shiishaa jedhanii waan tortora ajoytuu san kaayyatanii, sanuu dhiiraa ajnabiidha, dhalaa fi dhiirti tara taraadhaan afaan kaayyatanii waliin dhugan akka nama jaarsa jaartitti. Tanaaf jecha wanni kun oduma akkasitti waan bakka takka taa'u aadaa godhatanu achuma walitti dabranii zinatti kutan duuba. Tanaaf hanga dandeewutti muslimaa muslimtittiin wal baqachuun diinfii teeffachuu duuba. Gaafin itti aantu akka jettu, ajnabii wanni jedhamu kun amata meeqarraa eegalama? Ajnabii jechuun ilmi namaa tokko haraam ta'uu, walirratti haraam ta'uu jechuu bara. Ajnabii hoggasiin jedhan. Bakki irraa eegalamu dhiiraa fi dhalattiis ta duraa amata 15 gahu. Lammeessaan rifeensa jalaa baasuu sabii. Sadeessaan bishaan maniyyii namarraa dhufu jara lachuutu. Afreessaan intala dhalaatiif sadeen kana cinatti xuriin laguutti dhufu. Achi geenyaan wuli achirraa eegalamti jechuudha. Ajnabi akkas taanaan waliin. Maaliif fudhu fakkeenyaaf nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam Aishaa amata 6 fi cinaa takka 6tti kadhatan meeqa fuudhee ama 9. Intalti dhalaa takka ama 9 irraa dhiiraa wajjin jiraachuu dandeessi jechuudha. Wanni ijoolleedhaa kun akkana jedhan hin jirtu. Dhalaan akka dhiiraallee miti. Qaamarra oowwiti akka qobbooti daftee guddatti. Keessaahuu xiqqeenya siiti yoo gara qaama dhalaa dhiiraa jala seente akka killee lukkuun gartee hoggarra teessu akka barreessiti. Akkas gooti. Akkas ta'a dhalaan kun. Sanaaf dhalaan hamma dandeessutti ani ijoollee gaafaan an dhalate na beek ilma adeera kiyyaati wajji qaraane wajji guddanne olla waan adda addaa taji'an kanaan hin sobabin meeqaattan akka saaree duuba. Meeqa akkasii sababaa kanatti bibsii dhugee waatti naqee fi si galee sammuu si garagalchee hamtuutti dalaga meeqa. Meeqa warra akkasii addunyaa irratti ka argaa jirru. Kanaaf hanga dandeessutti takka ballagnaan addaan fagaachuu. Gaafin itti aantu akka jettu dhalaan dulloome ajnabii ni jedhama eena ni jedhama. Ajnabummaan xiqqaa fi guddaan jedhamtu. Isummaan guddoon jettu suni akkasii tokko yoo dhufe waliin malla inni kaani godhataa beekamu. Amma ati hiriyyaa haadha teetii kamittiin fuudhe jettaami? Laal tanaaf jecha وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا ربهم بكا خنا بودان آية سورة إنيو خيستي ودبتو dhalaan gartaa an arma booda dhiiratti hin hajamu kutee hanqame jettu jilbaaba ofirraa keeysee fooxumaaf waan akkanaa uffattee taa'uu fi deemuullee ni dandeessi. Ta'ulee hin deemtu. Si galee yoo isiin sanfitti ka'amantu taate nagayni jiraate. Tanaaf jecha walumaa galattu hiriyyaa haadha tiyyaati, hiriyyaa abbaa kiyyaati, waliin jechuun hiriyyaa haadha maarree tiyyaa obboleettii tiyyaa jettee narra guddoodha haadha naa jedhamti jettee isii dhungachuun harka fuudhuun kun haram calla. Gaafin itti aantu akka jettu guyyaa namni tokko aakhireen biyya teenyatti gaala qalanii wanni qalan kun akkami? Ta duraati aadaa baddu rabbi haa balleessu. Guyyaa qabrii irraa dhufan namni kuni akkanatti isaaf qalan malee ja'anuu yaaduun kuni bid'a arrabsamtu. Meeytaaf waa godhuun guyyaa sanii miti guyyaa biraa rakkoon hin jiru. Ta duraa wanni irraa fagaachuu qaban horii nama du'ee isaaf qaluun haraam calla. Nam tokko duunaan wanni san kasaatii miti. Ta warra isa dhaaluuti. Takka. Tan lammeessaa namni achi dhufee akka aadaa Arabaatti hiraata niyatee lalamma du'a galaami namoo tokkootu alayya al-ashaa ja'a arra gartee hiraata naaf fida ja'a human qabu kun wallaalli keenya tan namni hoggaanii fi awwaalame isaaf qalan jaan sun dhoorka. Ammoo eega bubbultee baatii isaa ta'u akka waggaa ramadaanaa akka waggaa sadaqaa guyyaa jummaa guyyaa kheyrii guyyaa hajjii faa keessatti nama du'eef niyattee waa qaqqaltee nyaachisuun uummata takka illee rakkoo hin qabu. Gaafin itti aantu akka jettu intaltii xuriin laguutti jirtu takka qur'aana qara'uu ni dandeessi. Inumaa kana cinaan hoo soommana keessa yootti dhufte nyaachuu ni dandeessi. Ta duraati salaanni soommanni irrattuu haraami takka. Qur'aana qara'uun isiif halaali. Nyaanni hoo akkasuma halaali. Rabbiin rahmata godheef ani soommana akkamittiin nyaadhan jettu garuu immoo wanni isiin firraa eeguu qabdu waa lama firraa haa eegdu intalti xuriin laguutti jirtu. Ta duraa nama beela qabu har'a gartee waa nyaattu fuula nama sanii dura teessee waan nyaatin. Yoo gartee waan akkanaatiif je'ee gartee qalbiin isaa miidhamtu yoo beeyte malee. Akkuma san ammallee dhalaan xuriin laguutti jirtu hoggaa ramadaanan tahinillee tottolfattee dhalaan garii xuriin laguutuni rakkoo irra fittu. Akkuma nama gartee sagaraa fincaaniif dhaquuti. Gariin irraa miidhamti. Warreen akkasitti immoo xuriin laggoggaatti dhufti mirqaanii itti dabalamu kuni ta yeroo akkasii malee dhiiran fenee jira. Walciyaadu billah, yeroo xuriin laguutti dhufte kana mirqaanaa itti dhufa. Tanaaf jecha yeroo akkasii dhalaan akkasii tottolfattee bareeffattee abbaa manaa riqachuun macsiyaa keessa galchuun kasaaraa guddoo. Tanaaf keessaawoo nami intalti dhalaa takka jaarsa siidhaa xabi'aa beeytu, yoon tottolfadhe irraa nagayan bahuu yoo beeyte, hayyee akka haraam keessanneyne dhaamsa dhaamnaaf. Gaafin itti aantu akka jettu, obboliin takka nama tokko Rabbi walin nu fiteeti walin nu fidee wajjin akkas taanee maarree godhannaa akka gartee gaa uummanni maan tana wal sossobu ka walitti qabu ka jiruu kijibaa waliin jaarrachuu fedhu qilleensa gubbaa wal bilcheeffatan kuni akkas taanee akkas taanee akkas taanee waliin jennee, duuba namni kun ni kaana godhateette. Gabaabdu gabaabinaan gaa dubbiin siidha. Eega ni kaana godhate boodaan gaafa tokko na gaafateeti horii kanaa maallaqa horii na gaafannaan an akkanattiin baranilleen akkas ta'e jedhetti himee, kanuma keessa odoo dubbannu abbaa kiyyallee kanattiin gargaare kana jee, akkamitti warra keessan gargaarta jee natti ka'e. Aboo saniin gaa ati ganamaanuu ka warra keenya ani isaan gargaaruun feene, bultiin ti haa baddu jeeni, na hiiki jeeni, si hiike, si hiike naan jee, hiikaan tiyyatun akkan. Gaafii duraa nasihaanii yaadu dhiiraaf, Rabbi isin uume sodaadha. Intalti fuutanii if jalaa qabdan tuni gabritii teessanii miti. Akka abbaan keessan haadha laal, akka abba laal, gurbaan kun akka abbaan haadha fuudhetti inninis fuudhe bar, intaluma namaa fuudhe jechuudha. Magaalaa dhaqee ka bayledaatti hin binne. Tanaaf intalti takka ta carraa hixxu horii isiidhaa dhibbarraa dhibbatti isiitu murtiitti qaba. Abbaa feete kennuuf, jaarsaa kennitu, warra isaaniitii kennitu, warra soddaatii kennitu, qaamaan dhiqattu, akka feete haa gootu. Yoo akka malee gootellee Rabbuma qofa isii gaafata. Wannummaan tuftee akkanaa kana haqa sii keessa galche maali? Horii sii keessa. Akkasirra na gargaarii hojii takka. Talammeessaadha, akkamitti abbaa keen gargaarin jechuun kun haraam callaa akka ta'e hin beeku. Sabaru isiin mee intala tana fuudhee warra keessan hin dhaqin, warra keessan hin gargaarin yoo jettee, waa takka illee mana kiyyaa fuutee abbaa keetiin kenni yoo jetteen, gurbaan kun intala tana ajjeesu yoo kun hin hiiku waan kana if qabee fitti ilaalure waan amma silaa isiin jiru kana maaliif bakka kana if buusee, maaliif dubbii tana akkanatti hin laalle? Tanaaf warreen akkanatti mirga gartee dhalaa dhiitanii waan gaafattu malee hin kennatin, hin sadaqatin, warra keessan hin gargaarin jiru, Rabbii isaan uume haa sodaatani. Dhaamsi kiyya kaniin dhalaaf dhaamu, isin warri ganamaan dagamtanii gandummaan, shanyummaan, bareedinaan, aangoon, koorsiin dagamtanii warra diin Rabbii hin qabne, amaanaa hin qabne heerumtanii tanaan gartee fatwaa halkanii guyyaa tulluu gubbaa dhaabbattan, Rabbi sodaadha. Ganamaan dagamiinsa kana dhiisa, miskiina tokko ka Rabbii sodaatu. Ka Rabbii yoo si fuudhe gartee Rabbii kee shakkaru sanii wajjin bultii ijaarradhu. Tanaaf jecha hiikkaan inni si hiike dhibbarraa dhibbatti hiikka. Takkas si hiike jennaanu guyyaan meeqa? Guyyaan 90 dabarraan baatii 3 achi booda heerumuudha dandeessa. Garuu ati immoo atis ta ajaa'ibaati. Mee eega inni kana siin je'ee booda haasawni kijibaa ta gartee majjaan itti naqattanii halkan achii wal shuqultan kuni maali? Sirratti haraamii bar. Yoo baatii 3 keessatti hiikamte san taate humaan qabu. Eega baatiin 3 dabarte isumaa wajjiinuu haasawuun sirratti haraami. Tanaaf jecha Rabbii tokko irraanfatina isin lachuutu: وإن يتفرقا يغن الله كلا من سعته. Nama lama ka wal cinqee wal rakkee arraanni isaanii walitti hin diriirre yoo ammataa addaan qabatan, gurbaas qaadhimaa dhibbaa jiraaf, intalaas jaarsa dhibbaa meeqaa jira. Rabbiin kee gabroota meeqaan lafaa qaba. Wanni wal rakkitanis maaltu bakka tana jira? Tanaaf jecha yoo baatiin 3 akkasit dhumte odoo namtichi kun raaja'atu siin hin jiin, haraam calla sirratti jaarsatti yaaduun. Tanaaf jecha hanga dandeessutti. Yoo kanni gartee fedhinnaa keessaa qabaattee wajjin dalaynee maarree jaarree akka dhalaan garee juusan gartee mana wajjin qabnaa ka jettu taate, isa deebuu feetu taate, nikaa haaraa fi maharii haaraan itti deebi. Gaafiin dhumaa akka jettu, obboleessi keenya tokko, abbaan keenya amrii ta'eeti nuti obboleeyyan lamaati, ani diqqaa guddaan biyyan jiru, akkasittiin obboleettii tiyya tana qaadhimaan dhufee fi kennee maaltu narra jira? Yaa obboleessa kiyya, waliyyiin intalaa nama 11. 11n keessaa ka dura abbaa keeti. Lammeessaan nama inni itti dhaammate. Sadeessaan akaakoo. Afreessaan adeera. Shaneessaan obboleessa wajjin dhalatan. Jaheessaan obboleessa abbaan tokko kana haadha. Si gala, kana keessa ati tokko waani obboleessi kee guddaalleen odoo jiraate, atii fi obboleessi keetis waliyyii ta'uudhaaf wal qixaa quxum. Keessaahu obboleessi guddaan faan badaa wakkaa suufii, warra gartee akka ahbaashaa, warra akka muudaa, warra diin rabbiin qabne yoo ta'e, siitu haqaahu. Tanaafuu nikaan kee sahee. Talammeessaa, hukumiin lammeessaadha. Namni tokko salaata halkanii keessatti jahrii yoo godhe akkami? Deebisaan akkuma hukumii reefuu dabarsineeti, kuni fedhinnaa keeti. Akkasitti tole. Akkasitti tole. Jaharii gootuus hulaan sii banaa. Sirri salaattuus hulaan sii banaa. Waa takka illee rakkoon hin jirtu. Walumaa galattu warra rabbiin isaan gargaaree ibaadaadhaaf fuula isaa dhaabbatu, ka bakka sharrii irraa fagaatu walumaanuu rabbiin nu haa godhu. Deebisa akkana fakkaattuun hamma walitti deebinuu, wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.